di tarii iddoo kanatti hin argamuun ture ta'a. Garuu har'a asitti argamuu koo waan na dirqamsiise wanta tokko dubbachuun narra jira. Torban darbee akkuma keenya namoonni baay'een namoonni hedduun lubbuun turan. Mucaan waggaa jaha tokkos akkuma keenya lubbuun ture. Gaafa sanbataa fulbaana shan darbe jechuudha. Mucaa taphatee hin kuufin namoonni gara jabeeyyiin qabanii kukkutanii gataniiru. Mucaa kana sanyii isaan gaafan amantaa isaan gaafan eessatti akka inni dhalate hin gaafan eessa abbootii isaa haatii fi abbaan isaa eessaati akka dhufan hin gaafan. Dhaaba siyaasaa isaa kam keessa akka jiranis hin gaafan. Oromoo ta'uu isaa qofaatiin ol darbanii qalaniiru. Kun dhugaa dha. Sababii sanarraan kan ka'e biyya kana keessatti, magaala kana keessatti, magaala Finfinnee keessatti wanta ta'e quba qaba. Amma waa'ee du'a mucaa kanaa kaasee akkas hin gadditan gochuudhaaf miti. Garuu maal baranna? Kanarraa maal barachuuf iddoo kana jira? Duuti mucaa kanaa ergaa inni nuu dhaamuun iddoo kanatti isiniif dhaamuudhaaf dhaabbadha. Ergaan isaa maal kan jedhuudha inni jalqabaa? Kutaa adda addaa keessaa ba'uun garaagarummaa, amantiin garaagara yoo ta'e, dhaaba siyaasaatiin adda adda yoo taatan, Oromoo yoo taatan haleellaan isin irratti raawwatu garaagarummaa hin qabu tokkuma. Kanaaf Oromoon waan gara fuulduraatti isarratti aggaamamu hundumaa tokkummaan yoo jala dhaabbate malee eenyullee akka isa dandamachiisuu hin dandeenye. Duuti mucaa kanaa akka nu barsiisu iddoo kana dhaabbadde sitti dhaamuudhaaf. Kanaaf tokkummaan yoomiyyuu caalaan barbaachisa. Kanaafan dhaaban kalayyisa balaaleffachaa ture. Dhaaba xiqqaatu isa guddatus dararama adda addaan irraan ga'e fuula dura dhaabbadde dubbachuudhaaf dirqama. Tokkummaan dirqama. Tokkummaan saba keenyaa dirqama ta'eera yoomiyyuu caalaa jechuudha. Kana jala muree sinitti immoo sababii hin barbaade. Nuti akka saba Oromootti saba kamirraayyuu adda miti. Mucaan yeroo darbe wareegame kun Oromoo ta'uudhaaf hin filanne. Oromoo ta'uudhaaf hin gaafanne garuu Oromoo ta'ee of argate. Sababii Oromummaa isaatiif wareegame kaffalee darba. Nummoo har'a maaltu nurraa barbaadama? Ergaa lammaffaa duuti mucaa kanaa nuu dabarsu yoo jiraate namoonni gara jabeeyyiin gochaa isaan raawwatan saba kanarratti isa ta'u mucaa kanarratti gochaa isaan raawwatan akka lammata keessa hin deebi'amu. Duuti mucaa kanaa kan inni nu barsiisu lubbuun darbuunsaa waan inni nu barsiisu namoonni gara jabeeyyiin akka kana uummanni akka walitti nama sabi akka wal nyaatu jeegumsi akka uumamu biyyi akka baddu maqaan akka nu baddu Oromoon harkisaa akka inni dhiigaan xuraawu akka inni cubbuudhaan xuraawu gochuudha. Kanaatiin duuti mucaa kanaa kana keessa hin seeninaa. Kanan hojjetinaa. Karaa dabaa isaan hojjetan irra isin immoo hin deeminaa kan jedhuudha. Duuti mucaa kanaa kan inni nu barsiisu ergaan inni wali. Karaa warri hamaan deeman hin deemina. Akka isaan hojjetan nus kan hojjennu yoo ta'an nu maaliin isaan irraa adda taana re? Maaliin adda taana? Nuti saba addaa ta'uuf hin jenna miti. Nuyi saba duudhaa addaa qabuuf hin jenna miti. Waan isaan hojjetan nus irra deebinee hojjennu yoo ta'an maal keenyatu adda yoo simmo? Kanaatiif saba koo waa tokkoon isinitti himuu barbaada. Eessallee warri jirtan? Gochaa gara jabeena akkanaa hammeenyiin warri hamaa hojjetan isin irra deebitaniin hojjetina.
harga genya gulgulum masa egana warra jibban nuti deemu jaalala muwanna yeroo baay'ee muummichi miniisteera hin kaasu ani kana sirriittan hirmaadha warra nu jibban jaalala muwanna warra ulee nutti mirmirsan meeshaa nutti mirmirsan sodaannee tun taane gara laafinaan jaalalaan itti adeemnee obboleessa maalan si godhe jennee gaafanna jibbaan ammaan booda jibbaan hin deemne jibbaan yoo deemne karaa isaa nuusaa kan daandii isaa sanarra deemaa jirra jechuudha karaa nuti akka nuti hordofnu barbaadamu isa kanadha jibbaadhaan kaanee gadoodhaan kaanee namas balleessine biyyas balleessine ofiis akka badnudha nuyi ummata baduu miti saba baduu miti kanarraa harka keenya of eeggachuun barbaachisaadha dhugaadha guddummaa keenya kan nuti agarsiisu eenyummaa keenya kan nu agarsiisu seenaa keenya kaleessaa har'as irra deebinee kan nuti mirkaneessinu yoo cubbuu akkanaarra hammeenya akkanaarra harka keenya eeggachuu yoo dandeenye adaraa saba koo kanuma nu isinitti himuu barbaada kanumaa fanas jiras saba homaan hin goone saba miidhama saba ofiisaatiyyuu hiyyeessa saba ofiisaatiyyuu bakka dhaquu dhabee dhufee nu jala dawoo keenya keessa jala jiru saba kanarratti akka nu harka keenya wal fudhannu taasisan jiru kanaatiif kun lammata irra hin deebi'amu saba koo kanan isinitti himuu barbaada kanaaf akkuma jedhame yaa'ii kanarratti yaa'iin kun waan kaleessa darban gochoota hamoo kaleessa darban irra deebi'ee xiinxalee karaa gara fuulduraatti deemamuun irra jiru karaa gaariin isaa qajeelletti abdanna ergaanis nu darbeera nuufis akka paartiilee mormitootaatti yookaan morkattootaatti akka amma dhagaa jirru dhaabni kun hooggantoota dargaggoo gara fuulduraatti ol fiduuf jira nullee kanarraa fudhachuun dirqama keenya ta'a dargaggoon kaleessa waggaa lamaan sadan darban barnootarra hin turre daandiirra turre qonnarra hin turre oomishaa hin turre daldalaa hin turre mirga keenyaaf falmachaa turre seenaa kana raawwannee gara fuulduraatti dargaggoo mirga isaaniif falmataa turan warra beekumsa qaban warra saba isaaniif garaa yaa